Fattoota keenya sagantaa keenya irratti akka eebbifamtan abdii qabna. Waa'ee sagantaa keenya gaaffii yookaan siyaada yoo qabaattaniif karaa teessoo xalayaa keenya RWW@1381 Oslo Norway jedhaatii nu barreessa yookaanis karaa iimeela keenya radio@gmail.com jechuudhaan qunnama. Torbee sagantaa biraatiin hamma walitti deebinutti nagaa Waaqayyootiin. Italian Radio Relay Service in Milan, Italy, signing off.